dubartoonni tokko dhuftanii keessaan amman lakkoofsa kiyya jijjiirradha. Natti boossan adabadha. An mana boo'ichaa miti, okay? Sinitti himeen jira laala. Yoo jaallattan achumatti fixadha. An firdibeetidha. Gorsan isin jaartii qabanii. Yoo jaartiin qabaanne si fuudhanii. Hai maallaqaan si fuudha bar maallaqa bakkaati jirtutti maallaqa isaa baasee dhufee si fuudha. Naapitaatii footoo kee laxxaftee. Si beekna bara amma filiteratu adii na godhe malee adii miti. Alhamdulillah garuu bareedina nan qaba. Alhamdulillah galata Rabbi. Hiriyaa baay'een namiidhee fakkaatee nama garaakoo gammachuun wajjin hirmaatee nabran jiru gaafa rakkoo antii koo natti fakkaatee itti himadhee dhoksaakoo tolli koo dabaan deebi'ee daaraa hamaaree erge. Dubartoonni tokko dhuftanii keessaan amman lakkoofsa kiyya jijjiirradha. Natti boossan adabadha. An mana boo'ichaa miti, okay? Sinitti himeen jira laala. Yoo jaallattan achumatti fixadha. An firdibeetidha. Gorsan isin baqa bor qamisii bitattee maallaqa ji'aa qamisii ittiin bitattee mucucaattee jaalala moo jibbaadha. Wallaahi akka jedhee kallaa. Amma siitii sii fiddee diyaaspooritti immoo dhaqee koomantii jalatti kenna. Amma na jaallateera jette kaasiin. Jaallateera diyaaspooritti kan. You understand? Jiruu isaa anytime isaa si wajjin gubuu dhufa malee jaartii qabanii. Yoo jaartiin qabaanne si fuudhanii. Hai maallaqaan si fuudha bar maallaqa bakkaati jirtutti maallaqa isaa baasee dhufee si fuudha. Gurdii bitattee ittiin fixiin maallaqa kee yoo ummaa qabaatte ummaa kee gargaarradhu erga isiin duutee boohurraa ammaa nu gargaarrattee bakka isiin jirtutti fooyyeffachuudha. Okay? Jaalala dhugaa jechuun nama qaamaan wal bira jiru malee nama tiiktookiidhaan si maraadhee jaartii koo yoo jedhe gastii irratti maraatanii dubartoonni amma gurdii faashina wayii amma immoo la akkana qabalan imaan akkanatti qababan akka godhe yookiis kaartoonni yookiis gurdichi gabbaa baas. Araadaadha siin amma daansii jannasteetti jabiyya asirraa. Dhiirri si taazzaba. Wallaahi beekamtii sii kenna malee wallaahi si taazzabaa jira. Waan ati hojjetu. Namni TikTokii kanarratti iyyuu viidiyoo nama ilaalu natiifi qabu malee hin deemu. Nama laallatu malee hin dabarfatu. TikTokii hin barbaadu. An dhiirri sitti himamti. Dhiirri shamarran TikTokii irraa utaantu hin fedhu. Gankumaan fedhu hin barbaadu. Maaliif naamusa qabaannaan ati kabajaa qabaannaan እንደገና akka filitarii fayyadamtuun beeku diyaaspooraan mi'ooti dhiira taate keessaan viidiyoo bilbiliif kaa dhimoodhaaf messengeraan gudii kee baasa. Gastii irratti ba'anii naapitaatii footoo kee laxxaftee si beekna bara amma filiteratu adii na godhe malee adii miti. Alhamdulillah garuu bareedina nan qaba. Alhamdulillah galata Rabbi. Garuu immoo hin beekan araadaadha isaan biyya baratee jiran biyya you understand jiran biyya arabaan jiran, okay? Akka keenya ganama fuulii nyaatanii galgala ruuza nyaatan, okay? Siif gala miti. Jarri hin beekan atuma beekanii jiruu isaanii just fataa jedhu. Ani amma gizee na dabbaru eessan dhufa? Gastii namarra dhaqeen dabbaramu. Mana namatti hin dabbaramu. Mana koo baneetiin beekaa yookiis sirba banee yookiis immoo bakka lafa lafee waa'ee jaalalaa haasa'e gabbaa na dabbareera. Isaan immoo dhiinaa isaanii yookiis ooffataa dhufanii abeetii bee dabbaa kee agarta abeet ani siin jaalladha jedha. Dhugaatti fakkaatee isin maraatte isin borimmoo gurdii meeqa nama wayii jira boo TikTokii kanarra tala wayii keessaan itti dubbadheen dadhabe. Baala taap godhaa fi taap godha taap godha. Siin jaalladha jennaan mucattiin gurdii ayinataan bituu eegalte. Bituu eegaltee mucaan shari'aa waa'ee shari'aa malee hin gadhiistu. Ilaal amma daansii eegalte akkas jechuudha. Jaalalamoo mucucaattee sirba kana wallaahi. Dalaalte jedhama maaniyyuu sirbichi. Suuraa keedhaan gammadee qoy egaa hidhii sii fiddi qoy. Ilaal filitariin bareechee jira miti.
rakasha ajaa'ibaati. Ugaa rabbiin siin jedhaan wallaahi al'aziim rakasa sin warri akkas gootan maaliifi jireenya keessan jiraadha, jireenya keessan uffadha, maatii keessanii bilbila qooda gastii irratti talkasakkastanii jaarsa namaa jala gorora caccabsitanii qalbii jaarsaa cabsitanii qalbii jaarsa namaa cabsitanii qalbii dhiiraa cabsitanii eeka dhiirri gizee shamarran arguu hin caba dabbaa laalee akkamitti useeta yoo jaartii qabaate hay jaartiin kiyya maaliif hin qabaanne yookiis jaartiin isaa xaawulaa fakkaatti hin qabdu qaama hin qabdu mana keessa jirti ati dabbaa qabdi argee way dabbaa kanaa jedha dhaqee jaartitti quufa mana keessatti maaliif akkas gootanii jireenya namaa diigdan isin of ta'a jiraadha khalaas nama yoo isin jaallate diyaasbooraas haa ta'u laaqanii wayya maaliif dubartiin biyya arabaas kunootila qeensicha gaa warri Dubaay dhiifama naa godhaati qeensicha irra qabattanii fuulli keessanii mormi keessan tokkoo miti harki tokkoo miti miilli tokkoo miti qeensa mul'ata galaan qeensicha mul'ata jedha gizee wallahi amma maammadoon dagatamee jira maammadoon biyya arabaa dagatamee jira fati an Dubaayin hin jira ga qeensi natti hin jiru wallahi an dhugaan isiniin jedha understand gochuu qabdu jiruu keessan kara fuunduraa yaada kara fuunduraa jaarsi kiyya kara fuunduraa maal naan jedha maal ta'a jaarsi kiyya maalii jedha jaarsi koo nama akkamiiti malee itti jettanii kan taane of hin dhaabina viidiyoon taane hin gadhiisina naamusa keessan eeggadha intala shamarranii inta haadha keef abbaa kee biratti akkas godhatta hin godhattu tiiktookii irra akkas godhatta anamma misaaluun hin godha anamma wallaahi nama haadha na ta qoxaaxartu abbaa na ta qoxaaxaru eessuma adaadaa takkillee nama na ta qoxaaxaru hin qabu obboleessi kiyya andireejii baran akka fedhe ta'uu nan danda'a tiiktookii kanarraa maraadhee dhiira sagal qayyaree magaalaa Kaayirootti jaraas liga kabajaan mana keessa ta'a wallaahi laaziim jara gaafachuu eenyuun na beeka Kaayiroo keessa maaliif yoo naamusa eeggadhee bor bultii gaarii argachuu hin danda'a garuu har'a faamilii qabu jedhee akka fedhe uffadhee akka fedhe qullaa dhaabbadhee no dhiirri kanaaf sin barbaadu qullaa deemtee si barbaada meeqa argaa jirra inumatti qabatanii gadhiisan malee nauma wal fuudheen agarree nuti agartanii nutti maaka kanaaf jennaan nama understand gochuu